Ashuma harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam turtan akka isaa kana keessan naannoo obboleettiin keessan nagaa guutuurraa faa qaba. Nageenya na bukkee ture isin birallee jiraatu isiniin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatoomaa galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaaladha. Deebi'ee dhufee jira akkuma jalqabarratti argitan kana jechuudha. Maaliif jennaan kan keenya sila yeruma kamittuyyuu ta'e sa'aatii kamittis ta'e jechuudha. Kan ijoollee gola namaa keessa jiran kun jechuudha. Maaliif gaddiif boochi tasumayyuu hin dhumu. Haa ta'u malee dhugaa suuraa ishee kana argee maalan ta'e beektanii irriiba keessa gizee meeqa dammaqaa bulee guyyaan gaafa suuraa kana arge jechuudha. Maaliif torbeedha yeroo hunda maskootii kana qulqulleessuu irratti jechuudha. Hammam akkan saqqaqaatii yookaan ganama qulqulleessuuf gaafa nalatti gadi ba'u jechuudha. Hammam akkan keessa kootti jechuudha. Bakka osoon of jibbuun ba'a jechuudha. Torbanitti yeroo hunda jechuudha. Fakkeenyaaf amma iddoo garaagaraatti maskootiin kan qulqulleeffamu yeroo ganni darbee boonni dhufu akkasumas immoo waggaatti wajjia jaatti akkasitti natti fakkaata ijoolleen tokko yeroo jedhan jechuudha. Ana biratti garuu torbanitti gizee hunda jechuudha. Guyyaa roobii ganama ba'ee akka sa'aatii Itoophiyaatti ganama sa'a tokkotti yoon ba'ee sa'aatii 8 waan ta'e kanatti keessatti ol deebi'a. Kanaaf dhugaan isin jedha ofan dammaqaati jechuudha. Maaliif hirriba keessa gizee meeqa baannane jechuudha. Gaafa suuraa mucayyoo kana argu jechuudha. Keessattuu ijoolleen haaraa ta'anii dhufan jechuudha. Fakkeenyaaf gonni kan koo kana mana ani keessa jiru kana bukkeetti mucayyoo wayii takka hadiyaa natti fakkaatte haarawaa yeroo baay'ee jechuudha. Jarri isheen birattu suni baay'ee sarratanyaan isaaniif hin ta'an jechuudha. Hojjetaa fudhatetti akkasuma mana isaanii jaajaa waggaa namni darbu hin jiru. Maaliif jarri sun baay'ee amalli isaanii namatti hin tolu jechuudha. Amma mucayyoon tuni haaraa yeroo hunda nan argaa baay'ee akkasittiin qulqulleessi jedhanii natti fakkaata. Masaraa irratti ishee arga jechuudha. Afaan Amaariffaallee badaa baay'een dubbattu afaan kan keenya cirumayyuu hin beektu. Bakka gizee nan gadi ba'ee nan arga gizee baay'ee jechuudha. Na aduu tokko sorumatti jechuudha. Ofitti waameetiin hin dubbise jechuudha. Maaliif mucayyoon kun haaraa jechuudha. Sila dirqamatti ta'e hojiidha waan ta'eef baate masalaala sanarra jechuudha. Ilaal achirraa gabbu'aa bishaan fuutee fooxaadhaan ammas immoo gadi fuutee fooxaa ittiin qulqulleessu sana miccirtee kaatee baati jechuudha. Kana gidduutti lafa mareenatti fakkaata masalaala sanarra akkasittiin mataa gadi qabattee teechi qoshaasha gatuuf gadi ba'ee jira. Iyyeetiin waame. Qasadiitii bu'ee achirraa hin jireen. Kazaa buutee mucayyoo suni maali rakkinni kennaan ani qulqulleessu jireen gizeen achirra ba'e lafannaan maraa mataan azoora naan jette mucayyoo sun jechuudha. Achiin lakkoofsa silkii hin qabdu waan sin ajaa'ibu jechuudha. Maaliif ijoollee haaraa ta'anii dhufanidha. Kan rakkoowwan akkanaatiif saaxilamaa jiran jechuudha. Maaliif fakkeenya isinii fudhachuu jechuudha. Mucayyoon kun bilbila illee hin qabdu. Achiin bilbila obbolaa keetii kan biyyatti itti bilbiltu naa kenni jedheenii obboleetti isheetti bilbilee achiin obboleetti isheetitti gaafan dallaalan ishee fidee ejensii kamirraan dhuftee beektanii jedhee gaafan gaafadhu erga gaafa ishee ergeeti silkii nurraa kaasuu didee erga afuura ishee nu biraa deemtee afuura ishee dhageenyee hin beeknu naan jedhanii achii ka'ee isheen nagaadhaaf ammaaf nagaadhuma garuu osoo dallaalaa yookaan immoo ejensii ishee irraa dhufte sana baree baay'ee gaarii ture jedheeni namtichaas hin arganne garuu jara achi mucayyoon maaliif mucayyittiin haaraa sababa taateef keessi koo baay'ee waan na cannaqamaa ture jechuudha. Maaliif osoo afaan keenya beekti afaan keenya nan sirriitti gadi bu'ee tooni waan hojjechuu qabdu hundatti hima. Osoo Amaariffa dhageesse akkasittan itti hima. Lachanuun nageessu badaa jechuudha. Kanaaf maal gochuun qaba niitii kanaaf jechuudha warra isheen bira jirtu walitti dhufeenya qabu amma ta'e tokko walitti dhufu waan ta'eef akka isheen itti dubbattu taasisa jechuudha. Yeroo baay'ee masalaala kanarra baatee qulqulleessiti. Afaan hin beektu afaan keenya miti kan dubbattu Itoophiyaa taatellee afaan keenya garaagara sababa ta'eef itti dubbadhu jara kanatti yoo lubbuu ishee darbee fakkeenya afaan amma maal isheen akka hojjetaa turte saban argeef boru seerri tokko dhufee asitti gaafa waa'ee ishee nu gaafatan himuun koo waa'ee noolleef amma itti dubbadhu jedhee niitiin kan kun nama nagaa saba taateef jecha na jedhe sana irraa fuutee itti dubbattee jara sanatti jechuudha. Achi mucayyoo sana erga sana masalaala sana baatee qulqulleessaa hin jirtu keessan malee alaan ba'aan jirtu jechuudha. Tokkoffaa maaliif haaraa waan taateef akka isheen qulqulleessituuf itti giddisiisan malee sarratanyaan kana dura mana isaanii ture seegaa biyya biraa turanii ishi jedhanii qulqulleessan karaa alaa sana jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha ani immoo amma ta'e tokko kan koo jechuudha itti baree jira.
haa ta'u malee immoo afaan nan beekaa waan ta'e tokko waan hunduma isaayyuu jechuudha. Isheen sababa haaraa taateef miidhaa hagamii akka isheen irra ga'u wanti isheen beektu hin jiru jechuudha. Ani itti baree jira. Maaliif biyyaansi itti baree jira waggaa dheeraa akkasitti hin qulqulleessa. Maaliif torbanitti gisee hunda guyyaa roobii hin qulqulleessa jechuudha. Kan koo jarri sababa nama nagaa ta'aniif jechuudha. Kan nama nagaa sababa ta'aniifan ishi jedhee qulqulleessa isa sana jechuudha. Guyyaan ala qulqulleessu sana keessatti hojii badaa sababa hin qabneef maaliif hundumti isaa tartiiba sababa jiruuf qas jedhee niin qulqulleessaa jechuudha. Kanaaf ijoolleen akkasitti jechuudha haarawaa ta'anii biyyarraa dhufanii rakkoo akkasiitiif dafanii kan saaxilamaa jiran jechuudha. Tokkoffaa namni bukkee isaaniitii dhabamu akkasumas immoo jechuudha. Itoophiyaa ta'aniituma jechuudha afaan amma fakkeenyaaf akkuma mucayyoo kanaan amma afaan ishee kan koon dhageessanii kan isheen dhaga'u jechuudha. Namni akkamitti Itoophiyaa taatanii tooni afaan keessa walii dhaga'uu dadhabdanaan jettaniitiin kan kochuudha. Itoophiyaa keessa akkoo jechuudha saba tokko qofa miti. Afaan hedduutu dubbatama hin jireen. Kanaaf ijoollee baay'een akkasitti rakkoo kanaaf saaxilamaa jiran jechuudha. Haa ta'u malee immoo jechuudha gizee tokko miidiyaa kanarratti gaafa arganillee osuma irraa barachuu dadhabu maaliif yeroo tokko jechuudha waa gizee maskootii qulqulleessa yeroo masalaala irra ba'an waan kamiyyuu jechuudha darajaa isaanirra gaafa ba'anii ijoolleen tokko osoo hojii sanarra jiranuu yaadan kan badan jira jechuudha. Yaanni isaanitti hin faradu maaliif ani gama kootiin jechuudha gaafan kophaa koo jedhee namni tokko na bukkee hin dubbanne osuma qulqulleessaa jiru yaadan eessa gahee akkan deebi'u natu beeka waan ta'eef jechuudha. Saatii sana seexanii nama hatti kanaaf dursanii baay'isanii irraa of eeguudha. Sana biratti immoo kadhannaa gochuudha waaqayyoo bira maaliif wanti hundumtuu jechuudha harka rabbiitti namni hafee jechuudha kufee hin hafu harka nama jala qabata jechuudha waaqayyooni. Kanaaf ijoollee baay'een akkasitti kan saaxilamaa jiran isin jechuu barbaade tananii garuu saatii sanatti hammam akka ulfaatu dhugaan isin jedha gana fooqii 10 dhiisatii fooqii 10 dhiisatii darajaadhuma irra dhaabbattanii tooniyyuu mana tokko qulqulleessinu kana jechuudha. Sadaffaa isaa gaafa tarkaanfattanii of jala gadi ilaaltan hagam takka gaa lafti isin zooru hin beeka namni arge jechuudha. Kanaaf fooqii 10 irraa jechuun baay'ee tokko ulfaatas baay'ee tokko jechuudha waan laphee nama cabsu jechuudha. Haa ta'u malee ijoollee gola namaa ijoollee biyya araba ani hin beeku gadda boo'icha baqa maqaan isaanii kallattii kamiyyuu yoo dhufe waan laphee isin cabsu malee waan keessa keessanitti gammachuu isinitti uumu waan sammuu keessanitti baqa jiranii keessa kan isin gammachiisu tasuma hin argattan illee hin dhageessan illee jechuudha. Keessattuu gisee kana keessa maal akka ta'e hin beeku mucayyoo wayiis beerut keessatti jechuudha. Isheen kunis beerut jechaa jiran ani garuu sirriitti wanti nu hubadhee adda baasee hin jiru. Ji'a meeqa dura jechuudha akkasitti isheen illee kan kufte sun jechuudha. Kan lubbuu ishee darbe jechuudha. Kanaaf ijoollee tokko lama miti jechuudha. Ijoollee tokko lama miti jechuudha. Ijoollee hedduudha. Kan rakkoo akkanaatiif jechuudha. Ani biyya akka jiru kana keessatti mucayyoo wayii jechuudha. Bahaareenuma kana keessatti fooq irraa kuftee osoo hin taane mucayyoo suni daa'imatu ishee harkaa kufe fooq irra dhaabbattee osoo daa'imni jara moo hin beektanii akkatti nama harkaa wixxifattu jechuudha. Daa'imatu ishee harkaa kufe daa'imni sun battalumatti duute. Garuu mucayyoo san maal godhanii mana hidhaa geessanii isheen suni haadhiin daa'ima sanaa duutitti naaf faradamu jechaa turte isheetti jechuudha. Gizee kana ammoo waaqayyoo maal godha isinitti fakkaate namichaan sun immoo beektee fuutee hin darbanne abbaa daa'ima sanaatitu jechuudha. Beektee fuutee hin darbanne harkaa diingata bu'e waan ta'eef ishee hidheedhaaf ishee gidirseedhaaf ishee dabaddabeedhaaf dhalli kiyyeessu wayinaa galaa jedhee. Dhalli kiyyeessu wayinaaf gala gaafa niitiin kun dhuftee natti haasawutan namanni dhugaadhaan jenne garuu jechuudha. Gizee ishee suuraa natti agarsiistudha kanaan ani amane jechuudha. Dhalli kiyyeessu naa galuu hin danda'u. Ishees gidirse ishee cannaqee asitti waan tokko wanti naa dhufu hin jiru wanti naa dabalamu hin jiru ana. Isheen dhala koo sana naa ta'uu hin dandeessu waan ta'eef kan ishees haadhi ammuma kana cannaqamti ammuma kana dhiphatte waan ta'eef yaa galtu galchaa haadha isheetitti jedhee. Kanaaf nama gaarii nama eebbifamaa nama waaqayyo eebbise ta'ee malee namni dhala ofii dhala isaanii lubbuu baastee kaatee galchaa gara warra isheetti jedhu ani tasuma argeellee hin dhageenyellee jechuudha. Yeroo jalqabaaf niitiin kan koffiddee gaafa isheen natti haasoftu gaafa isheen yaannottu waan baqa jiranii of gurra guddisuu of maqaa tolchuuf akkas dubbata waan jedhu natti dhagahame jechuudha. Gaza suuraa fiddee gisa isheen natti agarsiistu baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Kanaaf iyyuu lafa tokkotti namni gaariin illee jira kan waaqayyo isaan eebbise jechuudha. Kan kufaatii namaa hin jaalanne kan dhiphina namaa hin jaalanne jechuudha. Bakka tokkotti immoo kan waaqni isaan abaaree jiru
nyaattee dhugdee keessoo hin taane ka'ii hojjedhu akkas ta'e bakka kan ibidda irra si qaban baay'ee isaaniitu jiru jechuudha. Kanaaf walumaa galatti waaqayyoon nu haa eegu of eeggannoo godhaa. Of eeggannoo cimaa godhaadha. Rabbiin biratti namni illee of eeguun barbaachisaa sababa ta'e jechuudha. Kanaaf baay'isaati of eeggannoo cimaa godhaa. Maaliif miidhamanii deebi'anii ofiin argan jechuudha namni jechuudha. Maaliif lubbuu nama mucayyoo sun duuteerti kaata ofiin agartu jechuudha. Kanaaf duursaniiti of eeggannoo gochuun jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo godhaa. Baay'isaa of eeggannoo godhaa. Dhugaan isiniin jedha. Maaliif harka fayyaa miila fayyaa maatii ofiitti galanii nagaa maatii ofii arguu jechuun waan guddaa jechuudha. Maaliif waa takka dhabaa fayyaa keessan qabaattanii jennaan boru hojjetattanii sababa argitanii jechuudha. Boru hojjettanii sababa birrii lafa barbaaddan ga'uu sababa dandeessanii. Kanaaf birriin immoo lubbuu namaa bituu hin danda'u jechuudha. Isintu birrii sana fiduu danda'a malee birriin lubbuu namaa bituu hin danda'u. Kanaaf walumaa galatti waaqayyoon nu haa eeguun isiniin jedha obboloota koo of eeggannoo godhaadha. Waaqa biratti jechuudha. Aasaa isinitti dheeressuu nagaan naaf turaadha. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti turtii gaariin isiniin jedha. Yaada adda addaa qabdan taanaan koomentii jala naa kaa'uu ni dandeessan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti nagaan naaf turaa. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja, laayikii godhaa, sheer godhaa. Yaada keessan koomentii jalatti naaf qoodaa isiniin jedha. Turtii gaarii.